Tokko tokkoon ijoollee teenna alal khayrii Rabbi isin haa godhu. Warra ofii horii ofii tolfatee ofii bareedee ulamaa dagatuu miti. Warra akka dheengadda Jamaal Aliyyii seenaa hojjate ijoollee teenya naggaadee teenna warra seenaa hojjatu Rabbi nu haa godhu walumaan. Shee Aaman Watar waan fagoo fagoo isaanirraa fagoo. Jamaal ijoollee ijaaree hiriyaa ijaare makiinaa 13,000,000 fidee harka Shaama Wataritti isa rakkabde bo. Ijoollee tiyya hawwii akkanaa ija akkanaa Rabbi nu haa kennu aamin jedha. Nutis nama danuu qabna, qaroomaa danuu qabna, qariyaa danuu qabna, naggaadee danuu qabna, qabaataa danuu qabna. Ija babbareedduu Rabbi nu haa kennu. Kaayyoon kee jabaadha of jabeessi, karoora haaraa baasii milkeessi, waan har'a hojjuu yerootti hin kennin, har'uma hojjadhuuti xumuri. Har'a karoorsi, kaayyoo si dura dafii milkeessi. Guyyaan azalaa kun namaan galtu. Sheeka keenya bareedaa Haji Shaafiis of dura kenninee jirra. Sheek Kamaal Abbaa Simalis of dura kenninee jirra. Sheekh Abdussamad Aggaaroo, Sheekh Abdussamad Gaatiraa of dura geggeessanii jiran isaan. Rabbi jara sana haa araaramu. Aamin jedhaame. Rabbi jaraaf haa araaramu. Sheeka keenya immoo Rabbiin umrii isaanii keessa barakaa nuuf haa kaa'u. Yaadni isaanii dheeraadha. Hawwiin isaanii guddoodha hawaasa kana jijjiiruu keessatti. Yaa Rabbi akka isaan fedhanii olitti imkaaniyyaata Rabbi isinii haa kennu. Akka namaa Rabbi beekaa, bakka namaa Rabbi beekaa, marji'a namaa Rabbitu beekaa, marji'a isaanii Rabbi nu haa bareechu. Itti galli isaanii ulluuqqii Abuubakir ulluuqee deema. Tarkaanfii Umar tarkaanfatee deeme. Seenaa jarri lafa kaa'ee deeme. Hedduu biyya qabanii ija biyyaa ta'anii jiranii sheekni keenya kun. Yaa Rabbi umrii isaanii keessa barakaa nuu kaa'i. Mee bareechaa bakka kana amiin jedha. Waan guddoo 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 assasanii Rabbiin sababaa isaan godhee waan gadaa dheeraa Jimmatti hin geenye Jimmaa walakkaatti argamsiisanii jiru sababaa kanaan. Rabbi umrii isaanii keessa barakaa nuuf haa kaa'u. Mee aaminuma jedhaa. Waan dugda isaanii keessaa ba'e abbaan ilmoon isa caaluu jaallata. Namni duniyaa kana irratti ilmoon hin hafne abbaadha jedhani. Yaa sheeka keenya abbaa keenya Sheekh Hamzaa mee Rabbiin ruuhii keessan kana aara haa galfachiisu. Yaa Rabbi Aamiin. Yaa Rahmaanu Aamiin. Isin hunduu intala Rabbi isin yeellaasisin. Isin hunduu ulamoota keenya ilmaan Rabbi isin hin salphisin. Nama danuutu ilmi gartee saffiirraa bade ilmaan keessan saffaloo walitti Rabbi haa eegu. Ilmi keessan ajatee masraa beetii Rabbi isin hin dhaabin. Intalli keessan ajattee bakka salphina Rabbi isin hin dhaabin. Ilmaan keenya danuun mokkorame shiishaadhaan, biiraadhaan, jimaadhaan. Arra booda iznii Rabbii kiyyaatiin du'aayittii tanaan naannoo kanaa diinitti misooma Qur'aana misooma hadiisaatti Rabbi nu haa jijjiiru. Aamiin yaa Rahmaanu aamiin. Aamiin yaa Rahiimu aamiin. Ilma keenya sababaa ta'ee ardii tana waliin nu qabe. Waan sirraa facaatellee, waan ati itti gahuu dadhabdellee, ka sii qabamuu diddellee hadha walitti Rabbi si haa qabu. Warra sababaa sii ta'ee, humna sii ta'e bulchiinsa irraa eegalee, ganda irraa eegalee, ummanni, jaarsi, qeerroon, qeerrittiin, dhiirri, dubartiin, Badhaasa hadha argattan nama kunuunfatu Rabbi isin haa godhu. Akka asin wal geesse namni du'aayarraa aamin jette utuu baytal haram hin dhaabbatin azalli isin nyaate. Hin jenne aamiin na jalaa jedhi. Hin jenne amiin na jalaa jedhi. Walgahiin hadhaa azaan qabu, iyyan qabu, fitnaan qabu, buusii wayiillee hin qabu, ciqicciqin qabu. Inni arra ulamoota teenna asin walin nu qabee dandeettii isaatiin dikkeetii umraa Rabbi isinii ha muru aamiin jedhi. Dikkeetii hajjii Rabbi isinii ha fiduu. Tokko tokkoon ijoollee teenna ahlal khayrii Rabbi isin haa godhu. Warra ofii horii ofii tolfatee ofii bareedee ulamaa dagatuu miti. Warra akka dheengadda Jamaal Aliyyii seenaa hojjate ijoollee teenya naggaadee teenna warra seenaa hojjatu Rabbi nu haa godhu walumaan. Shee Aaman Watar waan fagoo fagoo isaanirraa fagoo Jamaal ijoollee ijaaree hiriyaa ijaare. Makiinaa miliyoona 13n fidee harka Shaama Wataritti isa rakkabde bo. Ijoollee tiyya hawwii akkanaa ija akkanaa Rabbi nuu haa kennu aamin jedha. Nutis nama danuu qabna, qaroomaa danuu qabna, qariyaa danuu qabna, naggaadee danuu qabna, qabaataa danuu qabna. Ija babbareedduu Rabbi nu haa kennu. Rizqii arganne biratti hikma Rabbi nutti haa kennu. Tokko tokkoon keenya sheeka keenya eegalee ilma gartee hawaasa diinii qabu Rabbi nu haa godhu amiin jedhe. Aqiidaa keenya toohida dhugaa Rabbi nu haa godhu. Karaa keenya hadiisaa Quraana nu haa godhu. Zargii keenya shari'aa Islaamaa Rabbi nu haa godhu. Warra muuziqaan fuudhu, warra daansiin fuudhu, hada Rabbitti haa geessu aamiin jeen. Intallillee ilmillee qe'ee barakaa intala barakaa Quraanaaf hadiisa Rabbi nu haa taasisu. Biyya kana Rabbi nuuf haa guddisu. Biyya kana Rabbi nuuf haa minoomsu. Obboleessa keenya ahlal khayri akhiru zamaan Rabbi si haa godhu. Aamiin yaa Rahmaan aamiin. Aamiin yaa Rahiimu aamiin. Aamiin yaa Dayyaanu aamiin. Walhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Allahumma salli.